Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan, kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni Barsiisa Oromoo App? Alhamdulillah, naga kooti. Nageenyi kiyya kan jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan maratti naa gahu. Egaa daawwattootan kiyyaa, barumsarraa kana keessatti wanni isin barsiisu haala viidiyoo gallery keessan keessa jiru viidiyoo barbaadan live Facebook irratti baasuu dandeessanin isin barsiisa. Akkasuma viidiyoo barbaadan, viidiyoo isinitti tole tokko YouTube irraa download gootanii jechuudha, haala direct Facebook irratti live baasuu dandeessan yookiin live dabarsuu dandeessanin isin barsiisa. Egaa daawwattootan kiyya, gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni YouTube channel kiyyaaf haarawaa taatan baga nagaan dhuftan jechaa, YouTube channel keenya subscribe godhachuun dagatinaa. Yeroo subscribe gootan barumsi asirratti dabarsinu guyyaan guyyaan nama dura akka isin bira ga'uuf mallattoo notification san click itti godhuudhaan achi booda all ka jettu irratti gochuun dagatinaadha. Barumsan garaaraa isin darbe YouTube channel keenya irra seentanii waan isin dhibe barachuu dandeessanii. Barumsi keenya yoo isinitti tole viidiyoo keenya like gootanii nu jajjabeessuun dagatinaadha. Egaa gamanumaan hanga barumsaa isin dabarsaa, hanga xumura viidiyoo keessan afaan turaan hordofaa isiniin jedha. Hayya daawwattootan kiyyaa, viidiyoo gallery keessan keessaa qabdan Facebook irratti direct live baasuudhaaf appilikeeshinii isin barbaachisa. Appilikeeshinichi Play Store keessaa argatan jechuudha. Play Store keessan keessa galtanii jechuudha. Premise Live Studio jettanii baratanii jechuudha. Kun appilikeeshinichi kun kana. Liinkii isaadha description box jalaan isinii kaa'a yookiin comment awwalaa jalaan isinii kaa'a. Yeroo gabbuufattan jechuudha, irratti click ni gootanii. Hayya daawwattootan kiyya, achi booda haala kanaan yeroo irratti godhatan fuula kana isinii fida. Yeroo haala kana isinii fide, yoo feetan Feesbuukii seentanii, yoo feetan Googiliidhaan, yoo feetan Tiwutariidhaan seentanii. Anamma Googilii maanaa seenutti, isinillee Googilii maa seenaadha. Googilii irratti click ni gootanii. Achi booda imeelii Googilii keessan irratti click ni gootanii. Egaa achi booda yeroo imeelii keessan irratti click gootan haala kanaan isinii fida. OK click gootanii. Ammallee eeyyama kan isiniif allow gootanii, ammallee allow click irratti gootanii, ammallee allow gootanii jechuudha. Haala kanaan yeroo eeyyama kennitaniif ni eeggattan hanga inni isinii banu. Egaa kun amma akkuma argaa jirtan kun banamee jira jechuudha isinii galee. Next click gootanii, ammallee OK click gootanii, kalas. Egaa amma kun akkuma argaa jirtan banamee jira. Amma wanti gochuu qabdan jechuudha, viidiyoo gallery keessa jiru asirratti direct live Facebook irratti baasuudhaaf wanti gootan harka mirgarraa gama bitaadhaa achi buutan asirraa akkanatti ni gale. Achi booda haala kanaan isinii fide jechuudha. Bakka media jedhu kanarratti click ni gootanii, achi booda viidiyoo gallery keessan keessaa qabdan haala kanaan isinii fide jechuudha isinii gale. Kanaaf fakkeenyaaf viidiyoo kanarratti click godhuuti. Yeroo haala kanaan right irratti click gootan asii olitti add ka jettu ni jirti, irratti click ni gootanii. Kunoo akkuma argaa jirtan amma viidiyoon asitti dhufee jira jechuudha isinii galee. Viidicha irratti click ni gootanii. Egaa kunoo akkuma argaa jirtan amma kunoo viidiyoon fuula kanarratti deebi'ee dhufee jira jechuudha. Isinii galee. Amma wanti gochuu qabdan viidiyoo kana ni guddiftan jechuudha. Viidiyoo suni saayiziin isaadha size YouTubeiidhaa yoo taate yookiin full screen yoo ta'uu dhabe jechuudha, size YouTubeiidhaa yoo taate, wanti gochuu qabdan awwala mobaayila keessan matarraa gadi buttaniiti asirratti jechuudha, bakka qulfii kanarratti dhootanii, bakka rotate kanarratti click gootanii, hoggaa ishii bantan jechuudha, mobaayila keessan dalga deebiftu jechuudha isinii galee. Haala kanaan dalga deebiftu. Yeroo haala kanaan dalga deebiftan wanti gochuu qabdan viidiyoo keessan kana ni guddiftu, akka yaanii shaashaa isinii guutu ni sirreessitu jechuudha. Haala kanaan size isaadhaa ni sirreessitu jechuudha isinii galee. Eeyyoo, haala kanaan yeroo size isaa sirreessitan jechuudha. Egaa achi booda asirratti click gootanii, achi booda kun asirratti wanni takka isinii dhufte jechuudha. Set destination jettuun jirti, irratti click gootanii, achi booda haala kanaan filannoo isinii ka'a jechuudha. YouTubeii live baasuu dabarsuu barbaadan moo Facebookaan direct dabarsuu barbaadan moo YouTubeaan dabarsuu barbaadan jaa. Amma garuu ani kan Facebookaa sanitti agarsiisuu dhufe jechuudha. Facebookaa irratti click ni gootanii. Egaa achi booda haala kanaan connect Facebook ka jedhu click gootanii. Egaa achi booda haala kanaan Facebook keessanii walirratti connect ta'a jechuudha. Asirratti jechuudha, viidiyoo keessan yeroo Facebook irratti direct gadi dhiiftan namoonni hundi waan isin Facebook irratti live dabarsaa jirtu san akka argan barbaadan moo hiriyoonni keessan qofti akka argan barbaadan jaa. Asirratti filannoon keessan jechuudha isinii galee. Yoo namoonni hundi akka argu barbaadan asirratti everyone ka jedhu kanarratti click gootanii, achi booda OK click gootu. Achi booda asirratti jechuudha, bakka 720 kanarratti click gootanii, achi booda quality ni filattu jechuudha isinii galee. Nama 1080 filadhuuti irratti click gootanii, achi booda haala kanaan xumurra jirra, OK click gootanii. Asirratti wanti beekuu qabdan tokko ni jirtanii, yeroo liveiin kun, viidiyoon kun yeroo haasa'u akka sagaleen keessan yookiin wanni isin biraa wacu yookiin sagaleen isin biraa Sagaleen isin bira jiru akka hin dhagahamneef jechuudha. Asirratti tuqaa tuqaa tana click ni gootanii, achi booda tana silent off gootan jechuudha, isin galee. Egaa achi booda amma direct go live ka jettuun asirratti click gootanii, ammallee okay click gootu. Ammallee kinu haala kanaan darbuu eegala jechuudha. Isin galee, haala kanaan hanga tokko sadirraa hanga tokko lakkaa. Achi booda viidiyoo keessan irratti click gootanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Kam jirtan, kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni barsiisa Oromaa? Alhamdulillah, naga kooti. Nageenyi kiyya kan jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan maratti naa gahu. Egaa daawwattootan kiyya, amma kunoo viidiyoon kiyya kun live Facebook irratti darbaa jira jechuudha, isin galee. Amma of duuba deebi'ee Facebook irratti live darbaa jiru kana isin agarsiisuti. Egaa daawwattootan kiyya, kunoo akkuma asirratti argattan jechuudha, viidiyoon amma live Facebook irratti dabarsine kunoo kana jechuudha, isin galee. Egaa daawwattootan kiyya, haalli mobaayila keessaniin viidiyoo gallery keessan keessaa qabdan Facebook irratti direct live baasuu dandeessan kana fakkaata. Barumsa keenya har'aa asirratti raawwataa. Barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haaraa yoo taatan subscribe godhachuu hin dagatinaadha. Akkasuma barumsa keenya yoo isinitti tole viidiyoo keenya like tuquu hin dagatinaadha. Barumsa birootiin haga walitti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.